kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeekkabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuu godhamu deeggara. Akeekkabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Arri dilbata baatiin amajjii bultii 24 barri bara 2021 sagantaan raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa guyyaa irraa ammaan kana eegalee jira. Hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa jaalatamo ashamaa kan isaan yoo yifate anatiikii dhugaa isaatii dursa odeeffannoolee kutaalee oromiyaa garaa garaatti bilbiluun walitti qabanne keessaa dubbiilee ijoo gaggabaaboo seensaa fudhanne isan dhageessisuun guutuu isaaf walitti deebinaa itti dhiyaadhaa. Warra amma afaan oromaa haasa'ee simbifina jiru abbootii gufuu nuti ta'e malee hundinuu naannoo kamiseettis akka isaan likkiti isaan deebisanii biyya kan naannoo isaan isa baateessi dhuminus dhufetinus likkiti akka deebisanii biyya kanaa turre abbootii gufuu nuti ta'e warra afaan oromaa haasa'uun. Yoona eebantu magaalaa keelloo keessallee akka gaariitti waraana bilisummaa oromoo uummata wajjirraa marii gochaa otoonni jiru waraanni tokkoo fi kireeffii tokkoon dhufanii uummata iddootti dhugaatii ta'aa ture. Barattoonni keenya baay'een illee kontiinerii keessatti jiranii fi amma yoonaatti illee mana murtii dabarfamanii waan kenname tokko leenju. Sagaleeleen ammaan kana odeessa bilbilaan walitti qabanne keessaa seensaaf isan dhageessifne kun gara lixa Oromiyaa hona eebantuu godinaa iluu abbaa booraa magaalaa mattuu fi kaaba Oromiyaa godinaa wallootti bilbiluun odeessa oromoota sadii irraa arganne keessaa ijoolee seensaaf fudhanne isan dhageessifneedha. Guutuu odeessa oromoota konyaalee Oromiyaa sadan kanarraa arganne dhaga'uuf hagamaa'ii sagantaa keenyaatti nu faara turaaf isan afeeraa. Dursa lola oromoota kaaba Oromiyaa godina Walloo irratti deemaa jiruu fi magaalli baatee halkan kaleessaa humnoota mootummaa naannoo Amaaraan rukutamuu irratti odeessa guutuu oromticha kaaba Oromiyaa godina Walloo irraa bilbilaan arganne guutuu isan dhageessisuun kaawwanittis tarkaanfannaa amma odeessa kaaba Oromiyaa godina Walloo irraa argannetti dhiyaadha. Guyyaa sadii afuran kan walitti aansuudhaan hartummaa afur seetti sanbata duraa galgalammoo godina Walloo magaaluma baateetti ayyuu dhukaasa oromoota Walloo irratti banuu kan walitti fufiinsaan kana raawwatu milishoota naannoo Affaarii fi warra Amaaraa ta'uudhatu himama. Mee maaluma keessa jiru oromoonni kaaba Oromiyaa godinaa Walloo? Sirriidha. Lolliin duraan inni Affaarii fi warroottootaas waan hafne. Amma immoo eddaa aanaa kamiseetti karaa haxaayyeetii dhufanii hidhattootti naannoo Amaaraa ture liyyuhayilii kan jedhaman waasa kamisee magaalaa bananii bulan eddati mana gaazii illee dhahanii bulan feenjiin jedhan bombiini waan akkasiitiin yeroo amma dhaga'u jiru isaan kun guyyu guyyuu waa dhaabanii hin beekan sin hin jeessaan weeraruu afaarota waan hammisiitti deemaa jira roorroo cimaa ta'e jira yaabbala jira. Kalee malee dheengaddaa. Waajjiruma bulchiinsaa hona hartummaa furseedhaa iyyuu qabatuudhaaf akka turan humnoonni Amaaraa kun garuu dargaggeeyyiin Oromoo qeerroon Oromoo durattuu gaa magaalaa hin jiran baqatanii bosonadha jiranii maanguddootummaan Oromoo Walloo dhukaasatti bananii achii dachaasan jedhu. Kan amma kamisee kaleessaa kun attam dhukaasuma bananii maaddiyaa gubanii qabeenya uummataa barbadeessanii ba'an immoo achuma jiruu jedhu amma odeessa qabdaniin. Waarii dhufanii magaalaa boombiin barbadeessanii kamisee ol kan deebi'an waachin jiran naannoo isaanii socho'anii. Egaatii warri abashootaa kun jalqaba gaafa Oromoof Oromiyaa qabatuuf ka'an duula Oromoo Walloo irra banan ammas akka malee kan rukutamaa jiru Oromoo Walloo fi Matakkalii akka dhaga'amutti egaa
mootummaadhu amma bilchiginnaa jedhan kana ka opiidiyoonii wayyaan hin tolfatte keessa jirtu kana iyyuu jigsaniitu guutuutti akka bara aasee sanitti deebisanii aangoo biyya sanii dhuunfatuuf deemu sanammoo tolchuuf gidduu sana oromoo walloo buqqisanii baasuu takkaawu dhabamsiisuu akkasuma gama karrayyuun illeen gochoo alfakkaataa raawwataa jiruma takkalittis akkasuma maal argaa jirtu sin amma waan warri kun itti jiran. Uummatacha lachuu isaanii sodaasi wanni isu arraa'amu ture likkitti ni deebisina turre abbumti yeroo rise yaa ibboleessa koo warra amma afaan oromaa haasa'ee simbifina jedhu abbumti gufuu nuti ta'eeru malee hundinuu naannoo kamiseettis akka isaan likkitti isaan deebisaniif jeeka naannoo isaan isa baateessi dhuminus fitinus likkitti akka deebisuun ni beeknaa turre abbumti gufuu nuti ta'eeru warra afaan oromaa haasa'uwwan. Amma erga waa'ee warra afaan oromoo haasa'u takkaawwa viidiyoo kaleessa wayyaaneen bixxilatte har'a naftanyaa kana jala jirtu erga kaafte amma guyyaa lamaan sadan kana ka dhaga'amu warruma Affaar ka hidhatanii dhufanii horsiifatee bulaa oromoodha ka walloo rukutanii qabeenya saamaa jiranii akka ittiin dhukaafne akka ofirraa rukunnee jalaa deemaa jedhu jedhani warri bilchiginnaa achi jiran kun dubbiin kun dhugaa. Warri bitame isaan ajajamoo kan baraniyanii engadda kana. Weeraranii mana gubuu isee dhufanii immoo mana biratti mishigii keessa jirti ijoolleenii mana kana jala wati dhiyaan ijoolleen ijjeesse kana bushaa fa'aa akka jechuudha ooyitee ofirraa mana jalatti. Hayyee. Yeroo deeyte inni aanaa kan bushaan inni qaxeessaa bushu itti bilbilaniinaan nama amma farii kana ijjeese fuudhaa jedheetu manuma gara galee asuma keessatti jechuu. Amma kun eessatti ka Affaar kun silaa kadhee hin gaddaa? Baateetti. Ganda kam? Ganda ceefii jedhamutti kan dhahame jechuudha adaal kun dhufee mandaratti jechuu. Amma nama adaal kana dhahee fuudhaadha nama mana idiyameesaa gubu kana gama takkaadhaan lolaa jedha gama takkaan fuudhaa jetta hin baddu jedhanii harumaasa kaasan jechuu qaxxitichi achii badde jechuu koo shira kanaa taphatama nama afaan oromaatu fi namuma bitame namu ergamuu baretu nu dhibaa jira hamma ammaa yaa bulessa koo malee nuyi dhumnus wanni nus biyya keenya irratti waa tokko ni mul'isna turre gama uummata oromoo wallooti hayilumaan kana ni dhibeen keenya. Dhugaa gaa amma waan gootummaadhaa waan irraa as af hin jiru oromoo walloodhaa gootummaadhaan aga arraayyuu ga'e nyaapha meeqa gidduu taa'ee haa ta'uuti gaa akkuma ammaa kana gaa warra bitametu isin dhibe gama biraatiin ammoo yeroo garaa garaatti illee jaarummaadhaan yerootti oromoo walloo sobamee ayyoonni walloo maanguddoonni gootonni illee osoo nafin du'aa turanii dhiyeenyuma kanalleen waan kun deemaa jirti. Gameeyyii oromoo qabsaa'ota oromoo hedduu dhadhabne godina walloo keessatti dhiyeenya kana shira akkasii kanattoo dammaqxaniittuu kana booda waan jaarummaa kana waan warra garaa bitamee afaan oromoo dubbatee isin dhibaa jiru kana gam tokkotti dammaqe amma silaa oromoo walloo. Inni dammaqes dammaqne kan hin dammaqannes yeroo qalamuudhaaf isa dhiyeessan gabaarratti yeroo arge baqachaa jira isaan jechuu gaafa arge abaaraan uummataa cuubbaa'ee jechuu jala deemu hin cuubbaatu takkaadha gama lamaan wati nyaate imimmaan uummata oromoo kanaati. Isuma gara galanii nyaachaa jiranii bituu qalamuuf wanni hidhe baqachaa jira wanni hojii isaati akka fedhe haa qabaa jira rabbii siin jechuuko. Duuba warri amaaraa naftanyaan kun kanuma oromoo keessaa bitattee innis garaaf warraaf ergamu iyyuutti deebitee ajjeesaa jirti jechuu ammaan tana. Amma shiruma godhaa jirti shirru kun immoo warra afaan oromaa haasa'u kanas waa akiratti ammaatti ta fayyadan malee akirri isaanii mucukumaa. Amma waan sanii huni waa dhaabbateen beeku lolli kun isaanis immoo shira godhaa jiranii oliinis gadiinis hundinuun sirreessina turre isaan tuqun isee hugatti galanii warri amma hayiliin daangaa darban kun isaan garaadhaa fiigan kun. Warreen ti ofirraa mandara isaas biyya isaas kabachiisateeru amma daangaa kanarratti aanaa baate yoo siin jedhu yoo ta'anii namuma shantama hin darban jechu shantama. Inni kaan nama jahatama ol dhabnee yoo hafanii haa ta'an shantama ol amma warri dhooytuun onneedhaaf jechuun sabasaa yasaarra dhumajjuun san mitee dhoorrateera jechuun gadiinis olinis hin tocheen jechuun. Kanaafuu abbootiin miidhaa jiru isa san mitee dooninis gaafa geesseen wanneedha abbootiin miidhaa jiru warruma afaan oromaa haasaa hin deebiin har'as boorus boobantoodha. Egaa amma murannoo akka oromoo walloo kan oromoo guutuun akka qabaattu ammallee qawween kabajaa namatti toru akka oromoo walloo kanarraati oromoon kaanis bartu tokkummaa siillee akka jabeeffattu silaati oromoo balloo maal dhaamta? Hayya baataniin jedha bakkuma jiranis ofirraa nami humaa tokko biyya kana keessatti barumsa miti doktora yoo ta'aa ooluu namni takkumaa jechuu yoo hidhannoo hin qabaanne hiriirreen isaa biyya kana keessa waa kabajaan jiru namni bulayyaan keenya kaabaa keessatti hidhatee ofirraa haloluu kan jennuun haayila tuummati hidhannoo takkam kanaa achiinuun baasu bakkuu fedhatti jechuu agaru jirra.
kan amma dhageessan kun odeeffannoo guutuu gara kaaba Oromiyaa godinaa Wallootti bilbiluun oromticha tokko irraa arganneedha. Akkuma afaan oromtichaa irraa dhageessan, lolli milishoota naannoo Affaarii fidhattoota mootummaa naannoo Amaaraan Oromoota Walloo irratti walitti fufiinsaan gaggeeffamaa ture. Guyyaa kaleessaas itti fufuun humnoonni naannoo Amaaraadhaa magaalaa baatee meeshaalee waraanaa gurguddaa fayyadamuun rukutuudha kan oromtichi godinaa Walloo Hona baatee irraa odeeffannoo guutuu raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaaf kenne isan dhageessifne kun dubbate. Kanatti immoo aansuudhaan haala Oromoonni godinaa Wallagga ba'aa Hona Eebantuu keessa jiran qoratuuf gamasitti bilbillee odeessa guutuu oromticha tokko irraa argannisaniif dhiyeessinannis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegalaa turtiin keessan ammas hagamaayii kurfii keenyaatti nufaanaa ta'uun afeerraa keenya. Poolisoonni humna addaa poolisii Oromiyaa jedhamtu kun milishaan hawaasa Oromoo akka malee dararaa akka jirtu Hona Aroo Limmuu keessaa barattootallee mana barumsaatii baasanii ajjeesaa akka jirantu himama. Eebantuutti gochaan wal fakkaataa raawwataa akka jirudha. Sochii waraana bilisummaa Oromoo boo naannoo sanaadha immoo akka malee jabaatee akka jiruu fi hawaasni naannoo illetti boonaa akka jirutu himama. Ati gaajiraata fudhata achiiti. Waan kana sirriitti quba qabda. Mee isa kana uummata Oromoof ibsi. Akka mana keenyaatti ammallee waraanni gaggeeffamaa jira. Kun guyyaa kaleessa saayitii 8 galee mungaa saayitii amma yoona kanaatti namni gara manaatti hin deebine babbaqqateema jira. Yoona eebantu magaalaa keelloo keessallee akka gaariitti waraana dabalisummaa Oromoo uummata wajjirra marii gochaa osoonni jiru waraanni tokkoo fi kireessii tokkoon dhufanii uummata hedduutti dhugaatii ta'aa ture. Kana hedduutti immoo uummanni wareeree isaan walitti dhugaasaa kan isaan ture nyaanka yoonaatti illee wanti hubatamee hin jiru namni wareeree maaltu jira. Egaa amma yoonaatti ijoollee xixiqqoo illee hin argamne wanti adda bahe hin jiru. Jarri immoo amma uummata keessa galanii uummata illee akka reebanidha kan odeessa xiqqoo qabnu. Baqannee mallaqa keessa jiraa jechuudha. Egaa akkuma tammuu yuu kaasaa jirtu tarkaanfiinis immoo jajjabaatti fudhatamaa jiraadha. Amma gara eebantuuttis, Aroo Limmuuttis, gara giddaatti walumaa gala waraanni bilisummaa Oromoo as gara Finfinneetti ol dhiibbataa jiras jedhama. Haasaan afaanittis qabe egaa na'oof kalchii kan hin amma kaasees kan si hafes meetti fuufati. Baay'ee ulfaataadha. Uummanni baay'ee diraamaa keessa jira. Biyyaa eeggaddaa jechuun gaafa bultii 21 kanaa waraanni kun dhufanii diishkaa baatu, snaapperii baatu, bireenii baatu maqaa waraana dabalisummaa sakkattaa jedhanii kan isaan gurraa keessa deemaa turanii micaankee daggala jira jedhanii namoota hedduu reebaa turanii gaagama hedduu uummatarra geessaa turanii immoo gara aanaa eebantuutti deebanii. Guyyaa kaleessaa immoo ammas gara bulchiinsa magaalaa keellootti deebanii egaa waraana adda bilisummaa Oromoo wajjirraan ol qunnamanii kan isaan dhugaatii walirratti bananii turanii nagaa akkasitti uummanni gidiraa hamaa keessa jira. Baay'ee rakkisaadha. Ammana kan jedhamu miti gidiraan uummanni Oromoo naannoo keenyaa irra jiru jechuun barbaada. Isa kana hundumaa hambisuudhaaf silaati akka Oromootti Oromoon tokkummaadhaan maal gochuudha qabaa jettaati. Itti dabalee immoo galmuu mageensa qabsoo Oromoo kanaa maaltu warraa fachiisee saffisaan rakkoon kun akka Oromoo irraa furamuufis immoo Oromoon maal godhu qabaa irratti meeqa miseensa Qeerroo Bilisummaa Oromoo tokkootti yaada kee ballisiitii uummata Oromoofis immoo dhaamsa dhaame. Ayyee akka formaataatti kan hin kaa'u barbaadu uummanni Oromoo qabsoo irratti furmaata gochuu fi wanta inni gochuu qabuu fi wanta inni irraa barbaachisu egaa waan baay'ee. Nama dhibuun jechuun walii galtee godhatee tokkummaa godhatee wal basaasa wal nyaachuu dhiise. Amma qotaa biyyoona kana mootummaan maqaa Oromoo jedhu kanaan dahoo godhatee walitti nama hidhaa jira. Akkuma beekamu kun waan ifa jirudha. Kanammoo uummanni keenya tokko tokko jechuun namoota xiqqoo uummata 100% jiru keessa harkii sadii jechuun dahoo mootummaa kanaaf ta'uu barbaadu. Isaanii of eeggachuu qabu. Innisi 97% jiru kun immoo siidaa garbummaa kana ofirraa cabsuu fi tattaafannoo godhatee wanta barbaachisu sa'aatii kanatti karaa qabsoo itti utubamuu fi
yookaan immoo galma ga'aa jedhame karaan gargaaruu danda'u maani maayin hojjetaa jira yoonii maal godhe karaa kamii inni tuba jedhee of amansiisee utubuu qaba inni jedhaa waraana isaa birallee dhaabachuu qaba akka duriin amma qabsoon jechuun cimeera waan ta'eef akka gaataa barattoonni keenya dhakaatiinii sinaaf biribireenii bira dhaabatanii aaraa boombisaan jedhan kana bira dhaabataa jiranii har'a guyyaa irraa guyyaa itti waraana dabalatummaa oromoo bireenii fi sinaaf biriin lolaa jirudha. Akka durii dhakaan lolamaa jiranii abdii qaba waan ta'eef abdii isaan immoo galmaan ka'achuu fi garaa kamiin utubeennaan garaa kamiin immoo qabeennaan utubamuu qaba jedhee manni oromoo ofii amansiisuu qabaan jedha. Kan biraan mudhaan sanidha amanamuu fi qabu jabaachuudha bakka jabaatanii biyya walaboomti kana ijaarrachuu fi yookaan immoo siidaa garbummaa kana ofirraa kaachisuu fi uummanni oromoo inni baas inni lixaas qabsoo finiisuu danda'uun irra jiraata. Dabareen kan kooti jedhee qixxuma jiruun qabsoo finiisuu qabaa. Qeerroon ga'ee guddaa taphachuu danda'uun irra jiraata. Uummata naannoo isaa irratti jechuun sassattiif godhee kan uummata naannoo sanaa dammaqisaa kan kakaachisu qeerroo naannoo sanaadha. Qeerroonis immoo uummata isaa dammaqsuu qaba jedheen dhaamsa dhaabaa fi dhaamsa ni qabu kanumadha. Isaatii itti sagalee dhabnee jirru itti sagalee nuu ta'uu keessaniif baay'een sin galateeffadha. Kan amma san dhageessifne kun haala oromoonni godinaa wallagga ba'aa ona eebantuudhaa keessa jiran qoratuuf gamasitti bilbillee odeessa guutuu oromticha ona eebantuurraa argannee isan dhageessifnedha. Ammoo kan asaanu hidhaa fi gidirfama godinaa iluu abbaa booraa magaalaa mattuuf naannoo san keessatti oromoota mudataa jiru qoratuuf gara magaalaa mattuutti bilbillee waan odeeffannisniif dhiyeessina. Jalqabarratti akka odeeffannoo gama garaa garaan arganneerraa beekuun danda'ametti oromoonni godinaa iluu abbaa booraadhaa magaalaa mattuu buufata poolisaa humna addaa poolisii oromiyaa jedhaman kan magaalaa mattuu keessatti argamutti hidhamuun baatiilee sadiif gidirfamaa turan yeroo ammaatti ammoo kontiinaratti ugguramuudhaan achi keessatti guyyaa aduudhaan alkan qabbanaan waxalamaa jiraatu dhageenyee nus kana qoratuuf gara godinaa iluu abbaa booraa magaalaa mattuutti bilbiluun odeessa guutuu arganne saniif dhiyeessinannis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegalaa itti dhiyaadha. Godina iluu abbaa boor magaalaa mattuuf naannoo sanaa oromoonni hedduun qabamanii hidhaman erga baatii sadiitii achuma magaaluma mattuu keessaa kaambii humna addaa poolisii oromiyaa jedhaman keessatti hidhamanii gidirfamaa jiru mana murtiittis hin dhiyaatanii qaamni himannaa irratti dhiyeesses hin jiru jedhama. Isa kana nigaa waanuma quba qabdan akkasiin oromootti himtaniif dabalataan ammoo haaluma waliigalaa godina sanaa akkasiin uummata oromoof ibsitaniif ansinii bilbile. Taateen achitti ta'u baay'ee rakkisaadha. Rakkoo adda addaatu jira beektu. Namoonni achi jiran aantii keessaa jiranii waan adda addaa mul'atatti ni raawwachaa jiru. Hayyee. Akkasumallee qaamni jira sobaanii eebbis kan ta'an qaama saboota biraadha. Kanis deeggarsa adda addaa kennanii fi uummata biyya keessa jiru baay'ee miidhaginni. Tole. Barattoota keenya irratti illee bu'aa baay'ee raawwachaa turan walumaa galata haala rakkisaa keessa jiru. Kaambiin magaalaa mattuu keessatti argamu kun inumaayyuu warra hidhamanii jiran ga'uu dideetu kontiinera keessatti faafilanii oromoota hidhanii jiru barattoota jajjaboo barsiiftoota yuunivarsiitiidhaa kolleejii. Kanatu himamame isa kanallee waan quba qabdan asumaan osoo nu ibsitanii. Barattoonni keenya baay'een illee as keessatti gaa oddoon beekamnee fi kontiinera keessatti hidhaman jiru. Amma yoo naatti illee mana murtiitti dabarfamanii waan kennan qulqullin jiru. Lakkoofsi warra hidhamanii jiranii kun aga kana jechuun wanti danda'amu jira laata? Isaan uffataan waan hidhamanii jiranii fi galgaluma galgalatti guyyaa fi furuma taateen lakkoofsaan malee turee waan dabalee baay'ina akka miidhagaa. Egaa aga ammaatti kanaaf hidhamtan sanaaf hidhamtan qaamni ittiin jedhes hin jiru jedhama. Kunis dhugaadha. Kaambiin sun immoo achuma magaalaa mattuu keessa naannoo yookaan bakka addaa qarsaa jedhamutti kan argamus jedhama. Meesa kanallee adda nuu baasaa. Naannoo qarsaa jedhamu keessa jira. Kuma dhufootti maqaa qabamanii jirudhaa fi namoonni illee amma yoonaatti illee kennaman illee maqaan jedhedhaa fi murtiin amma kanaatti fudhatan illee tokko illee hin jiru. Amma qarsaan kun. Ganduma achuma haanaa jalatti argamudha moo magaaluma mattuu keessatti argama amma naannoon qarsaa jedhamu kun? Magaalaama mattuu keessatti argama naannoo
bishaariidhaan jalqabee kan jirudha. Magaalaa Maxana keessa jirudha. Tole, egaa ulfaadha. Egaa amma humna addaa poolisii Oromiyaa yeroo jedhaman kanayyuu qaamni kan biraan akka tumsuudha kan isinirraa hubadhetti. Kana duras ammoo gandeen onoota godinaa Iluu Abbaaboor akkasumas Bunnoo Baddallee kana keessa sabni biraan sababa ongee yookaan beelaan akkasumas mootummootni darban kan akka Mangistuu Hayilemaariyaamiif mallasaa fidanii qubachiisan hidhatanii ka jiran mootumma koloneel Abiy tumsuudhaan qabeenyi Oromoo taasa'amaa akka jiran inumaayyuu of danda'anii ijaaramanii hidhatanii maqaa waraana bilisummaa Oromoo boosa kan ta'uun horsiifateef qotee bulaa Oromoo danu akka ajjeesantu himama. Mee kanarraallee waan quba qabdan gaggabaabsaa nuu ibsaa. Ijjeen qaamonni tumsa addaa qaamota hin beekamneedhaan tumsa argatanii Oromoota naannoo sana fudhatanii jiran akkuma namoota darbanii aangoo isaan itti fayyadamanii miidhaa agarsiisan jiran hundiyyuu ni beekaa. Kanarraan kan ka'e immoo hongeen adda addaa beelaa illee naannootti socho'anii harka isaanii jiraatanii ni beekama. Humna ammayyuu uummata akka kennamu jedhanii uummatillee sagalee isaanii kennachaa turan. Hayyee gaa ulfaadha. Amma Oromoota magaalamattuu keessatti hidhamanii jiran akkasumas guutuudhuma impaayera Itoophiyaa manneen hidhaa jiran keessatti kan mul'atuuf kan hin mul'annetti hidhamanii jiran furuudhaaf rakkoo Oromoof Oromiyaa furuudhaaf egaa qabsootu barbaachisaadha. Oromoon akka duraanii golee Oromiyaa hundumaa irraa ol dhagee ka'ee falmataa hin jiru waanuma taa'ee dabaree du'aa eeggataa jiru fakkaata. Isa kanarratti meeshaan maal jettu? Yoo maal ta'e rakkoon Oromoo furamaa jettu? Oromoonis akka waliin ka'ee rakkoo kana keessaa waliin ba'uuf falmatuuf maal dhaamtu? Dhaamta dhaabu tokko Oromoon ol dhaggeeffachuu qaba. Qaamni miidhaa jiranii kan jedhanii adda baafachuu qabu. Tokkummaatti isaan irraa eegama. Tokkummaa yoo qabaanne waan hundi qabama. Tokkummaadhaan dirbiin ol ishee arba jedhama mitire. Kanaaf tokkummaan ajiraannu tokkummaa goone. Gaaruma gaa hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaalatamu akkuma afaan Oromticha godinaa Iluu Abbaa Booraa magaalaa Mattuu irraa odeeffannee isan dhageessifne kanarraa dhageessan Oromoonni godinaa Iluu Abbaa Booraa magaalaa Mattuuf naannoosanii kaambii poolisaa takkaa'u waraanaa godinaa Iluu Abbaa Booraa magaalaa Mattuu keessatti argamu keessatti baatiilee sadii oliif Oromoonni lakkoofsaan danuu ta'an hidhamanii kagidirfamaa turan ta'uu fi dhiyeenya kana immoo Oromoota hidhamanii girirfamaa jiran san keessaa Oromoonni 30 ol ta'an achuma buufata takkaa'u kaambii waraanaadhaa godinaa Iluu Abbaaboor magaalaa Mattuu keessatti argamu keessatti kontiinaratti naqamuudhaan guyyaa guyyaa aduun halkan halkan qabbanaan waxalamaa jiraatudha kan Oromticha irraa odeeffanne kun nuu mirkaneesse. Akka waliigalaatti sagantaa keenya guyyaa har'aatiin hara Oromoonni lixa Oromiyaa godina Wallagga Bahaa Hona Eebantu Oromoonni kaaba Oromiyaa godinaa Walloo keessa jiranii fi Oromoonni godina Iluu Abbaa Booraa magaalaa Mattuuf naannoo sanii keessa jiran qoratuuf bakka iyyuuttuu bilbilee waan odeeffanne isin dhageessisaa armaan baaneerra. Isan dhaggeeffattoonni keenyas turtii qaataa ilaammaatti nu faana qabaatanii fooraa bulaa saniin jecha kan irraaf qindeeffanne armarratti obbaafneerra. Aga sagantaa keenya yeroo biroo walitti deebinutti humaan nama borii nu tolchinna.